Argin namticha wal hin beeyne ka kal'oon adii ka inni gurraachaa ka biyya biyya dhalatan biyya sanii muun fedhu abbaan sun illee akka uf dhaga'u hin fedhu rahmata irraa qorrifatan. Ni soba namni kun, ni beeyta baabaa kiyya akkana waa kalaame ni beeyta, ni soba. Quudheetuma gabbu'ee wajji jiraachuu hin danda'u. Akkana goggogee akkasi jiraata. Maali? Akkasi guddate, akkasi dhaale, abbootarraa isan dhaale, sanuma dalagu jira. Jiruume beekitun joolleen osoo guyyaa tokko mi'aa abbaan argin akkasii mi. Nabi sallallahu alaihi wasallam gammachuu garsan. Eenyu namni ummata Muhammad keessa nabirraa ulfina qabu eenyu? Abbaan fedheewu namni Rabbitti amane ni jiraa'u ni jaa, namni akkasii hin jiru. Laalaa isaan akka itti jiraatan, jiru akkam jiraatan maatii wajji. Mee mucaan ayaamaa jaa, mucaan fiigaa dhufe jaan, fiigaa utaalee nabirra bu'e. Duuba nabiin sallallahu alaihi wasallam afaan keessa dhungatanii, "Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu." Yaa Rabbi, mucaa kana inni jaaladha, atilleen jaaladhu. Wa ahibba man yuhibbuhu, nama isa jaalatillee jaaladhu jedhe. Barakaa tanaan guddatte ilmoon Hasan Huseen. Ijoolleen lamaan Faaximaa sun duniyaa tanaaf urjii taate. Laali maqaa Hasan, laali dachii tana Hasanumaa fi Huseenii dachii teenya tana guute. Maali sababaa isaanii beeyta? Yoo ilmummaan akka Hasan sanii naa taate, yoo akka Huseen sanii naa taate, yoo jaalala Hasan sanirraa qaban, yaa Rabbi, annin jaaladha, ati jaaladhu jaan. Abi Hureyraan akki jaan: "Maa ra'aytu alhasana illaa faadat cayni." Takka Hasan ijaan argee ijji tiyya imimmaan buuftu malee hin taane je. Abi Hureyraan kun hadiisa kana kana birraa odeessu waan hin gaafa san isaanirraa arge, Hasan san ijaan argee ijji tiyya imimmaan buuftu malee hin taane jaan. Ulfina akkanaa ilmaaniif kennan, jaalala kennaniif, jaalala agarsiisa. ويكني النبي صلى الله عليه وسلم أهل الطفل باسمه. ورا أبا إلماني سن إلمان سني يا نبي أبا بلو جان، أبا بلو جانين. ulfina akka maaragiiti ulfina. Abbaa baluu namaan jechuun eeybii mi beek, darajaa takka hawaasa keessatti sadarkaa takka geeyse jechuudha. Dargaggeessummarraa maqaa dur siyyaaman sanirraa maqaa lamaanii argate jechuu beek. Abbaa baluu jechuun dulloomte jechuudhaami. Ijoolleen gariin na dulloomsaa jechuun ni mala. Sin dulloomsu. Dullumti silaa namaan nama fida. Dullumti yoo saffaranillee akkamitti dhufti? Guyyaa si eeggattee dhufti. Jechoonni dulluman fidu. Abbaa baluu yoo sin jedhan dulloomte jechuudhaaf. Haadha baluu naan jette, an daa'ima ofii goganaadha jedhe. Ulfina jedhaniini maaragiidha. Hawaasa keessatti namni argataa deemu. Abbaa baluu jechuun ulfina ture. Nabiin akkas jedhanii nama yaaman. Abbaa ilmoo horkate. Abii Shureex kaana yusammaa Abal Hakam jenne. Abbaa Shureehi Abal Hakam jedhanii yaamama. Maqaa nabiin jirjiire keessa jira maqaan kun. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: "إن الله هو الحكم." سبب مرتيس الربي أتي مقا حكم جو أبا حكم مالف سنجاني خمرتيس مرتيخ ربي قفا جنان. جارسي: "إن قومي إذا اختلفوا في شيء." جارسي جبا جارس بياتي أمني خيا وقوة هر والدبن نبير في دنيت أن جدت مرتيساجي أتمرى أبا الحكم نانجاني، أبا مرتي، أبا مرتيسا، أبا مرتي نانجاني، مكا خنان نيامني. نموني جالتا هو مرتي خنه gosti يهودي جالتي الدقلتي سنرى مكا خنركت. فقال صلى الله عليه وسلم: "ما أحسن هذا." وان بريدا أجانين كن نما جدو لالون rakkoo hawaasaa furuun, hawaasa walitti araarsuun, sanbirallee dabri hawaasni sirraa jaalatuu waan ati hojjette san waan jabaa beek. Kuni waan gaariidha jaaniin, dubbi bareedduudha jaaniin, waan gaariidha, itti fufi jechuu ta'e beek. Araara san araaran dhaabin jechuu ta'e. Haa ta'u immoo Hal laka min alwalad, ilmaan qabdaa jedhaniin. Ee, Shureyhi, Muslim, Abdallah lakkaawe ijoollee. Jaarsa. Man akbaruhum, kamtu irra gudda jedhaniin. Ijoollee amma naa lakkooyte keessaa. Qultu Shureyh, Shureyhi irra guddaadha. Jennaan qaala anta abuu Shureyhi jedhaniin. Ati abbaa Shureyhiiti har'a booda. Abal Hakam osoo hin taane abbaa Shureyhiti jedhaniin. Shureyhi jechuun maali hiikkan isaa? Gammachuu, qoma bal'atuu, waan akkanaati hiikkan isaa. Abal Hakam sanirra maqaan yaaminatti hin tolle, Rabbi wajjiin walitti nama fidu ni jirjiire nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Abbaa Shureyhi jedhanii yaaman nama kana. Ilmoo isaa tanaan yaaman. Ulfina jaarsa kanaa kennuu fi gatii ilmoo sanitti godhuu jechuudha. Akkana yaaman. Ilmoo abbaan qabuun nama yaaman. Abbaa baluun namaan jaan. Sanii yaaman. Wayahtammu bikhitaani xifli, ijoollee khitaanuu dhayinarraa qabuu itti xiyyeeffatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnat alfixraa jedhaniin. Akkuma mataarraa haadan, akkuma aqiiqaa qalaniif ijoollee khitaana godhaa. Godhaa jedhanillee ajajan. Ni godhanillee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khitaana namoonni beekame yoo hiyya. Ijoollee dhayinarraa qabuu jechuun yoo dhiira ta'es yoo dubra ta'es. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الفطرة خمس. فطرة جاني وأن نبني أمم أنقولوا دلوت مانو اتهاج مليم بس رفين سقبابسو أفكار رو قبابسو قين سمرچو رفين سبوبابو قاسو فرا قليسو دلوتان نبني مسلمة وقفامي خون دلوت مانو وأن نبني اتهاجم وأن نبني قدو قبول ليد واشن دلوت وجه والقبت جان واشن سنة الأنبياء جان من الفطرة جيتون سنة الأنبياء جيتون إمام النووي رحمه الله سنة أنبيون ندر لين هجت تنبين تنجلين نبين كنجلين هجت وشن تدرى الختان ختان دير دين الراقبو جيتون ختان وانجا أنبياء سنة أنبيوتات نمني ختانات نمني ختانا قبل نموت مراس عالم خنرة عالم خنرة نموت مراسا نمني وانا كنان قبل نمني ختان يولي دين الران قبل والاستحداد رفين صدوختني هادة نبيتا رفين صدوختني هادة رفين ساكي جمك ما يسورمو توكو نما برا هادا توكو دوختني هادا رفين صدوختني هادنيس فرا هادون مال جنين فترة إسلامات فترة وان أممان سنة جيتون وان نبني قدو قبو جيتو يو خنما تودي متات قدو قبو يو بنين ستودي ممالي وقص الشارب أفكارو قبابسو أفكارو نتي مچيري دبلي نتي جرجيري خجازن أفكارو أفكارو انتنا أفكارو قبابسو وتقليم الأزافر كينسا فراجرو كينسا ونتف الآباد رفين سبوبا فراغل كل ليسو جيجو خوني وان إسلام ما تجانين أمن إسلامات قدو قبو جيجو قل قلنا اللي وانو خون هوندي يو قل قلاو باد واني أما لكوين خيون قل قلوين قامنا مرة يون ديم سفمني بكا وسخني يو طورين اتوليك أبام تراتا أفكارون سيدورو بونا دويدي يو أتي تولتو باد سو أتي بونا فاينين توني دورا سينتي سيندو كانوا كلام قباب سو قبل أكسي وجين أكسي وجين دويني فرا تيرو قبل دبين فالة بيخ نموني أوما جرجيري وري أوما ربي جرجيري أفكارو نبيين قباب ساجنان ديريس أكسي بيخ أسينا كلا قول إيه جارسي غافر إيه تجيسو تقبله Gaafa re'ee gaafa re'ee hedduu gaafa hin qabne kalaadaa harkarroo ta fakkaattu labbaa qabee deemaan jaarsi afkarroo areeda immoo ganamuu ableen fuula dhiqata sibiilaan. Ee miskiina laala akkatti faalla kasilaa dhiisaa jaan kadhiisaa jaan ganamuu namni bishaaniin fuula dhiqata inni ableen dhiqata shigireen dhiqata. Ee miskiina wallaahi kana ka gabaabsaa jaan ni dheereessan. Qeensa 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 firraa muraa jaamiyam qeensa firraa muraa jaabar magarsaa jee gariin ni magarse dheereesse haga danda'u takka dheereesse. Qeensi qeensi bineensarrallee dheeraa ta'e ka dheeratuuf illee arteetti kaayee hadiisuma kana faallisuuf akka gaariitti artifishaala qeensa kaayee kabeellaa godhe. Shoo faallaa nutillee wajji goonee beek gisee garii wajji goonee beek keessa hin beekne nuti. Nama tokko ka waan inni ta'e hin beekne isa hordofneet nabi jalaa gorre sallallahu alaihi wasallam. Faallaa ta'e amriin. Riwaayaan tun hangana lakkooyte rifeensa bobaa namni rifeensa kana yoo ofirraa hin deemsifne maal jaama namni akkas wajjiin kana teeraa haadaa san kaayate Allahu akbar ogga inni jiru bineensi as keessaa yoo utaale si sodaachisaa beeka. Maaltu kana fide hoo eenyuuf qopheessite kana daggala daggala tane maaltu itti gala. Rifeensa firraa buqqisan kana firraa deemsisan. Nama muslimaa qofaami kana. Namni hundi namni dhalootan hojjeta waan kana dhalootan. Nuti immoo akka sunnaa akka karaa Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam katti hojjennu. Riwaayaan tuni waan muraasa lakkooyte riwaayaan biroollee ni jirti. Areeda guddisuu islaamummaarraa ijaan fixrarraa rabbiin dhiira areeda wajji uumu dubartii areeda malee uumu. Areenni dubartiirraa akkan tolle ni beeka rabbiin. Ammoo dhiirti areenni akka irraa tolu beeku. Uumaa rabbiiti. Namni hedduun jaartii isaa fakkaatuuf tattaaffii godhe duba. Dhiirti dubran taatu, dubri dhiiran taatu, uumaa rabbiiti, rabbii akka uume. Dhiirti areedaani kabareedu. Akkasi beeki kana. Dhiirti areedan bareeddi, areedaa dun hin bareeddu. Afkarroo baasu malee, gaalee dotteessu malee bareeda dhiiraan beekanii jedhan. Asaboot koran malee diidanii niin arganii jedhan. Afkarroo baasu malee, gaalee dotteessu malee bareeda dhiiraan beekan jee mirriise gandi keenya. Lammiin tiyya mirriisiti. Kitaabaa mi beek lammiin mirriise. Dhiirti bareeduminni si areeda. Guyyuu ableen fuulan dhiqatiin. Amma warri mana taaloo areeda fidee beeke amma. Miskiina wallah. Areenni mana taaloo tokko tokko maxxanfamuu eegale. Namni biroolleen hatta abbummaan fedhelleen amma areeda hedduu dargaggeessa irrattis agarta magaalaa keessa godeemu. Sunnaa waan bareedu takka nabi sallallahu alaihi wasallam umritti ilma namarraa waan bareedu. Waan namni booda deemee itti galuu taa'u dura bu'anii nu barsiisan. Areeda nagarree mana taalutti ati. Dargaggeessuma bareedaa tokko areeda qabu. Shuuf duniyaarra hogga deemtu. Dargaggeessa areeda qabu arguu seente. Maali dhiirooni tawbata immoo faashina ta'e immoo gara feete godhe. Waan bareedaa akka ta'e nu barsiisa. Ammas areenni ni bareedaa akka dardararraa bareedu hin jiru. Fuulli kun si huqqannaan areenni hedduun bareedu beeku. Areenni dargaggeessa fuulli isaa guutuu kanarraa bareeda. Ableen fuula dhiqatuuf hin barsiisin. Ableen fuula dhiqatuuf hin barsiisin. Namni gariin amala isaa balleessee jaartiin hin feetu areeda yoo feete. Jaartii ajaa'ibaa jiraa beeku. Tanaaf hin guyyaa fuutu laalii fuudhisiin jedhu. Jaartuma areenni kun itti ba'aatu jira. Dirqama ganamuu ableen fuula dhiqatu qaba. Isuma san jaalachiisu. Jaartii areedan jaalanne. Jaartii jettee wajjin taa'in. Jaartii sunnaa nabii jibbitu. Takkaa sheexanaa keessa jira, takkaa immoo wama isiin taatee hin beekne beeku. Nin barini sii fuula saafii si garteeti ganaa hogga guyyaa keessaa rifeensi irra garte baarayiti. Odoo durumaanuu akkasi si gartee, durumaanuu akkasi si beeyte, silaa baarayidduu turte. Guyyaa keessaa itti jirjirte fakkaata. Sababaa adda addaatiin waa sababeeffattanii kana coraan oolinaa. Areeda lakkifatuun, siwaakni, khisaalil fixra akkas jennuu lakkaayu waa 10, asitti shanii jira: areeda guddisuu, siwaaka, bishaan funyaanii ol naqanii gizee wudu'atan fuuf jedhanii funyaan qulqulleessuu, hidhaa qubbeenii kana dhiquu jechuudha. Gizee wudu'annus haa ta'u, bakka qubni walitti dhufu kana bareechanii dhiquu jechuudha. Isin ammoo koroonatti akka dhiqaa nuun jee koroonan, nuti immoo nabiin nuun jee sallallahu alaihi wasallam ghaslul baraajim. Miskiina wallahi, qabeenyan beekanii dhaban wallaalanii beek. Namni waan ofii hin beeku, tanaaf xiqqoo namaa faarsa. Nuu gurguddaa areeda qabu kanaa fi abboota dullacha kana wanni takka tiivitti as yaatee akka itti harka dhiqanne nu qaraasiftee beek. Duunee bari hin hafnee beek. Miskiina wallahi, akka dhiqannu hin jaan, akkasuma hin jenne moonii irraanfatan. Nabiin amata 1444 dura ghaslul baraajim nuun jee. Bakka hidhaa qubbeenii qaawa kan dhiquun gizuma hundaa'uu beeki, koroona fiimi nazaafumateetifu xiyyeeffattee akka kana dhiinu nu ajaje nabi sallallahu alaihi wasallam. Tana islaamummaan, islaamummaan tana. Waan ilmi namaa itti haajamu takka ta isii jala hafte hin jiru. Sunnarraayi, fixrarraayi, fixraa kana nu barsiisan. Khitaanni irraa tokko. Khitaanni kuni yoom tahaa jee Abdullah ibn Abbas? Yeroo akkam ijoollee khittaanan, yeroo kami? Zamana garii ijoollee hogguma isiin jabaatte khittaanan. قال الميمون: سمعت أحمد، إمام أحمد، يقول: كان الحسن، حسن البصري، يكره أن يختن الصبي يوم سابعه. Guyyaa torbaa kana khittaanu Hasan البصري sheetichi kuni ni didee jedhan. وقال حنبل: إن أبا عبد الله أحمد بن حنبل وإن ختن يوم السابع، guyyaa torbaa gizuma rifeensarraa haadan san yoo ijoollee khittaanan humaan qabuu je. Hasan wanni jibbeef Yahudaan torbaanitti khittaante, Yahudaan torbaanii khittaan, isaan fakkaachuma saniif jibbe malee humaa rakkoon qabuu, khittaanuu danda'an torbaanitti illee je. قال مكحول: ختن إبراهيم ابنه إسحاق. نبي إبراهيم ilma isaa إسحاق guyyaa torbaati, torbaanitti irraa khittaane ilma nabi Isaaq, nabi Ibraahim alayhi salaam. Ismaaciil ammoo amata 13tti khittaane, isaa guddate. ذكره الخلال. شيخ الإسلام ابن تيمية مالجر رحمه الله: فصار ختان إسحاق، guyyaa torbatti nabi Ishaaq khittaaname, sunnaa Yahudatte. Yahudan torbaanitti khittaanu seente, لأنه إسحاق هون أبا يعقوب، يعقوب خا إسرائيل جنين كان. Warri Israa'il kun hundi Ishaaq itti gala, warri Arabaa kun Ismaa'ili gala. Ijoolleen ijoolluma Ibraahimii beek. Miskiina, ijoolluma abbaa tokkooti, ilma adeerraniiti. Warri wal cinqu kun ilma adeerraniiti beek. Namni gizee hunda duniyaarraa wal cinqu ilmaan adeerraniiti beek. Kataminaa siima, namni walirraa qabanii hin dandeenye hogga garte nama lama kaadda dhoorganii dadhaban ilmaan adeerranii ta'uu beekin. Walitti oowwa jarri kun, maaliif akka ta'e illee hin beekne. Akkasitti torbaanitti khittaanuun sun sunnaa Yahudaa taate. Abbaa isaanii Isaaqii akkasi khittaaname. Arabni immoo ilmaan Ismaa'ilii 13tti khittaanuu seenan sunnaa isaanii ta'ee jedha. Daliilli akkasitti jabaa Nabi Ibraahim ama 80tti khittaaname. Ee miskiina jaarsota hedduu hogga islaamawan khitaana didee beeki jaarsi deemboo guyyaa keessaa waan akkana jee jaarsi. Nabi Ibraahim ama 80 khittaaname beek akkanillee numa jiraa beek maaliif hin beeynu sun gaa sunnaa rabbiiti nabiyyi nu duraati ajajuma wahiitu isaanii kenname jechuudha. Akkana jedhaniin khitaanni nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam matuma isaaniitiifuu khitaanni isaanii akkam. Ibnu Qayyim akkana jee nabiin sallallahu alaihi wasallam khitaannateetuma dhalatee jaan jee nutu hogga faarsinu akkasuma jennee beeku hogguma dhalatanuu khitaanamanii dhalatanii tuuta jettuutu jira. Hadiisni jabaan bakka tanatti isaan khittaanamanii dhalatan jiru ragaan jabaan qabatamaan hin jiru. Jechi lamaanii lakki gaafuma garaa isaanii malaayikaan baqaqsite sanii gaafuma san khittaantee jedhan. Gaafa inni Haliimaa bira harma luugu. Jechi sadaffaa akaakoosaa Abdulmuxalibumaatu khittaanee guyyaa 7ffaa khittaananii guyyaa san waliimallee godhanii maqallee Muhammad baasanii jee. Wanni qabatamaan hin jiru khittaana nabii keenya irratti guyyaa kamii sallallahu alaihi wasallam. وكل ذلك لم يثبت بالدليل رغان سبن رغان رغان ونخل بود مال جي ابن قيم افما ايغا وني كان والدباته الربريدن جچا ستي نبينا عليه الصلاه والسلام ادم عربا سنرت ختانه عربني جولي اساني تورا امتا كد سدي سنتي يروسن ختانني تنمات الرويا جا ديمي ديمي ختاني برباچي ساته وني حاصل خطاهرا كيس جرا نزافة جرا قولولي نمرا مرنكو يو هفه يو مرمو بعد وسخني بك خدا جرو غيو وانا تغيو دلغا غدته يو ديته بله باسو دندني امنتين اسلام دين النزافة سببا خنا ختانه خلت اي وتحسين الخلق اومل لي بريجا اكاس جانين ختان خن اكانا ختان خن اما ديرا دوبرا يوته يو خمس من الفطره خجوخون فطران امم جوخون ديرا في دبرتين قبو اني اوغا خمس من الفطره واشان سنه انبيوتات واشان سنة دلوتات اوغا جان دبرتين لين كيس جراچو دنديس ختاني دبرتي دا نمني ختاناتو ما توري علماء در امام مالك امام احمد شعبي اوزعي شيخان غرغدان كون ختاني ديرا واجبه خدبرتي مو سنة جان اكاسي بيه درو ما وكسو جامي بيه قديرا واجبه خدبرتي سنة نموني علماء مرة قري لك خنمان ديرتو سنة نزاف ما في ملي خنمان ديرتو سنة دا خدبرامو خبجة خبجة مكرمة سنة اللي قبوانا خبجة جانين إمام مالك فان الدجا بيسن ديرتي إن ختانتين نملي صلاة سون دنديسو رجل لي بهون دنديسو جال نملي دوبل لي صلاة انتو جال ختاني ديرا سنة جنوس فرد جنوس ختاني ديرا حفين سنقبو قدو برايو ختاني دبرا وني زمان خنا أجندة قد أمي دنيان أجندة قد أتي تربان دبر خنا أدامتي والقي قد أمي أستي برواي ختانة دبر ترت تربان ودبر خنا Ulamaa'iin Itoophiyaa hundi as turan. Ajandaa godhatee namoonni khitaana hin qabne katakkaa khitaanumaa hin dhagayin biyya Afrikaa tanaa fi biyyoota takka takka keessa dhufanii waa qoqqoratanii khitaana kana ka dubartii kana hambisuuf an amata meeqa dura khitaana taargeet jedhanii wanni takka dirjitiin takka taargeet wanni isin irra dalaydu khitaana dhabamsiisuu irra dalaydu. Affaar faa keessa jiraatti baay'inaan Affaar. Sharaatanitti jaartiin Mallas Zeenaawii maal jedhanii maqaan si ta duraa sun Azeeb ee miskiina wallah taqaddaamii himameet gizee garichi dabran gizee garii as deebi'an haa kaza duniyaa duniyaa akkanaa beeka. Itti gaafatama isirratti walga'iin Sharaatanii deemte gaafa Afrikaa irraa namni irra walga'e ulamaa'iin gaafa Afrikaa guutuun anillee wajjin ture. Ajandaa ture waa'een khitaana dubartii nuti hin rakkanne maaltu taargeet achirraa kaasee biyya Jarman irraa taargeen asitti nu rakkata taargeet. Ni beeloyne jennee immoo waa'ee khitaanaa kanaa nu rakkise jennee immoo itti himanne moo itti iyyanne. Namtichi abbaan taargeet yogga salaannu nu wajji salaata. Miskiina jaruma kana xiqqishoo qalbii yoon hin qabe je'eeti kajeellansaa. Gabaabdutti akeekni bakka kana jiru isin ni fayyadaa wanni kun isin ni fayyadaa wanni bakka kana jiru Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa saniitu humna dhabe xiqqoo malee waan tilmaaman. Ummi Axiyyaa jedhanii dullattiin takka turte ta dubra khittaantu dur gaafuma isaanii san jirtii bar guyyaa hijiraan dhufee gara Madiinaa galan argan guyyaa tokko Ummi Axiyyaa hay waan dur hojjettu san harkumaa qabda moo dhiifte jennaan harkumaa hin qabaa ergamaa Rabbi jette yoo dhiisaa nuun jettan numa dhiifnaa jette akkanuma akkanaame yoo isin dhiisaa jettan numa dhiifnaa ammoo harkumaa qabnaa jette akki gootu xiqqoo fiixarra murii duguuydee murini fiixarra murii jedhanii maaliif intala sanilleef santurra gaarii jaarsalleef santurra gaarii jedhanii xiqquma fiixarra murii jedhanii waa xiqquma hanguma gartee hin hafne akkuma jaamu. Hadiisni kun silaa xiqqoo humna nuu qabaate hadiisni murteessan bakka kanatti isa kanatu. Kuni xiqqoo sadarkaa ragaa ta'uu guutuu dadhabe sadarkaa ragaa ta'uu guutuu dadhabe hadiisni kun. Hoggaa inni bakka tana guutuu dadhabe yaanni nama hundaa namuu bakka kana harkatti galchuu seene. Jarri khitaana biyya Fir'aunatii fi kanaannawa biyya Somaalee kana gadii kanatti dalagamu san footoo fudhatanii dhufan isaan warri taargeetii fi warri waan kana barsiisu. Guutumatti qaamarraa duguuganii hodhanii deebi'anii ni hodhanii bar bakka fincaan tun hambisanii fi dhageessanii isin takka khitaan akkanaa ture khitaan Fir'aunii jedhaniini khitaana Fir'aunaati. Qaama dubartii kana ni hodhantu bakka fincaan tun qofa hambisaniif isaan sani footoo fudhatanii deeman atuu yoo garte numa baarayda san kakkaree qalanii kan ogo garte numa fiidawu atu khitaana gabaabdutti ulamaa'iin warri walgahii dhufees warri gaafa sharaateen waliin teenyes nutuu bakka lama baanee beek sheekotummaa sunu nutuu bakka lama baane gabaabduun isiidha ogummaa fi muuxannoodhaan khitaana waa xiqquma hanga sunnaa fiixarra muran umaa rakkoon inni fidu hin jiru. Khitaanni immoo duguugaa sun sun matummaan isaatu suni uumaa Rabbii balleessuudha. San nutillee abbaan fedhillee ni qeebalu san. Ka biyyoota takka takka Afrikaa kana keessaa Misras qabatee Somaaliyaas qabatee dalagamu hawaasni keenyallee waa haga sun dalleemi. Suni khitaana qeebalamaame hedduu hamaadha. Akkuma nama holaasee jechuudha sun akkasii fudhadhu. Maaliif khitaan bakka kana xiyyeeffatan? Namni balaaleffatu homaa balaaleffata. Oduman zigaalle yoo walii himne barnoonni zigaalaan ta'u. Ragaan namoota irra diduu khitaana godhuu qabna jiru. Dubri yoo khitaanuu baatan fedhiitu itti guddataa. Akkanaa jiraa beeku. Hin dandeenyu booda alatti nu harkaa oriiti irraa ciruu wayya jedha. Miskiina. Dhugaan waa wanni sun namarra jiraatuun fedhii namatti oowwifti jechuun akka itti hubatantu xiqqoo wal dhabe malee. Maaltu jira? Dubartiin hin kittaannatin tun jaarsa wajji hogga walitti dhuftu akka nama tokkotti isiinis fedhii isii guuttachuu dandeessi. Yoon kaan ammoo qabbanooytuu taati. Qaama kanarraa bakkiti uf dhageessu eessa? Qaamni bar foonii bar foonuma rabbi uume beeku. Keekun illeen akkasumaa beeku. Miskiina. Keekun illee moorgayaa beeku. Moorgaya keekunis. Bakkiti waarraa dhageessu hanga fiixarraa sani yoo tuqanillee ta dhageessu. Moorgayni kunumaan dhaga'u. Dubartiinis akkasuma. Qaamarraa bakkiti waa dhaga'u bakka nuti murru sani. Ta yoo tuqanillee shucuura dhageessu. Akka nama tokkootti fedhii isii guuttachuu dandeessi isinis yoo wanni kun jiraate. Yoon kaan dirquma waqaranii keessaa fidan malee kana waqaraabi ee miskiina wallaahi. Dirqiin keessaa fidda malee wanni dafee uf dhaga'u sun hin jiru jechuudha. Kanuma inni bar beeke haqiiqan isaa kana. Gowwallee ta'uu hin feenu. Gowwaan waan magaalaan dhageesse mana ajaartii dhoysaa jira. Ani gowwallee ta'uu hin fedhu. Haganuma haqiiqan siidha. Akkuma kitaaba islaamatti yoo laalan waan hagas hunda cimaatiimi. Dhiira irratti dubbiin hamtu malee dubartii irratti waan hagas hunda cimaatiimi. Izan ogeessa ogeeytii qopheessanii waa xiqqishuma hanguma sunnaa akkana jedhanii bar nabiin shammii jedhanii bar xiqqishuma numa fuunfachiisi jedhanii bar ablee laal jechuma kanaahu shammii jedhanii bar shiggiree numa fuunfachiisi jedhanii. Yoo akkas ta'e rakkoon kun hundi ni wal'aanama. Yoommoo akka namoonni gariin hojjetu san taate sun badaadha. San abbaan fedhelleen hin qeebalu. Naannawee naannawee wanni khitaana dubartii jedhamu kan hin amma siin jiru kana. Allaahumma yoo namni tokko khitaanumaa hin godhu intala tiyya jee yoo. Maal balleessa? Maal rakkoo qaba? Sunnaa dhiise yoo sunna jennillee sunna dhiise malee sunnaa dhiisuun sawaabuma dhabe malee amantiirraa rakkoon inni asi fide hin jiru akka kiyyatti. Sheekotullee rabbi jalaa na haa baasu maaliif akkana jette jettee booda akkanatti hin kaane. Sunnaa eega jedhame maal rakkoo qaba yoo hafes. Namni tokko nu keessa jabaan tokko ka'ee booda intala tiyyan kittaanu ayyoo jee masii galee akkanallee jechuun waan amma ajandaa nuu godhanii namni biyya adda adda irraa nutti duulee kana nu qaraasisuuf torbaan dabre kanallee asiin waltajjiin taa'u. Umrii haadhoowwan keenya akaakuu abaabuu kittaannataatuma ture nama rakkoo bakka tanaa himu takkaan agarree taargeeti Jarman irraa dhuftee bar rakkoo jiraa hogga nuun jettu. Seera abbaan biraa rafe kun. Seera abbaan biraa rafe namumaa itti taphata. Ajandaaf akka rakkootti nuti ajandaaf hin qabnu. Nama alaatu diratee nutti hin dhufu jiraa beek. Ajandaan kun keenyaa beek. Isaan maali kaayoon isaanii? Allahu a'lam. Wamala reefu juusaniif haa gariin. Dubri akka gaariitti hararra haa ori'u jechuu yoo taate gaambee. Masii galee. Akkasi bira dabarra tanaa gabaabdutti isiin akkana. Nama dhiiraa kittaanuun dirqama jaal. Dubri immoo sunnaa jaal. Sunnaa birallee dabree gariin mukrimatu ulfinuma wama bareedduu takka jaal. Gaarii wama gaarii jechuu ni filatama ni filatama ka jechuu. Saniifuu akkasin laallee bira dabarra eega kittaana ta'e. Nabi alayhi salaatu wassalaam Wayujlisuhum alaa hajrihi, joollee daa'imman gudeeda ofirra teessisan, ol fuudhanii daa'imman. Wa alaa fakhifihi, sarbaa ofirra teessisan. Ta dhukkubsattellee wajji rakkatan. Daa'ima dhukkubsatellee isaan rakkisa. Wajji rakkatan. من الأخلاق الكريمة في رسولنا صلى الله عليه وسلم، حال ببريدة نبي كان ينتين دفني صلى الله عليه وسلم نبرسي سنرى أنه كان يؤتى بالسبي الصغير، دائمة تكافونني هادوان نبي برفدا صلى الله عليه وسلم. نمني بيخي يو جبنا سخيسة بيخ الموسى ستين كنو بيخ الموسى جبتا يواو جولب دائمة بلالي فتا يواو دائما في الفنان كنتو يوسي بيخ ستين فيدو هادوان مدينة ilmoo fuudhanii nabii keenya bira fidan sallallahu alaihi wasallam, irraa fuudhee gudeeda isaanii kanarra kaayanii maaltu itti hafe kabajaaf ilmoon gaafa san dhaqqabatte, miskiina, waan ajaa'ibaa argate ofirra.